بسم الله الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xiqqoo gaa dura gama qophii yaada biruun dura namni kun amma tana keessa dalageetti muratee facaafataami eega facaafate booda waan dalage sen ni murate egaa akkasumaami. Kanaaf nutis gaa amma tana keessa maal dabarsine, maal maaliin wal dorgomaa ture, maal dalagaa ture waan ja'amurraa xiqqoo wal yaadachiisna. Akkasumaan gara qophii dabara. المسابقات إلى سوق التجارة الرابحة jedha. المسابقات wal dorgommii إلى سوق التجارة الرابحة gara magaalaa nagginnisii tirfaawaa ta'e sanitti wal dorgomeeti. Gara magaalaa nagginnisii tirfaawaa ta'e sanitti wal dorgomuu. أخي المسلم ماذا تنتظر? Yaa obboleeyyan muslimaa, maal eegaa jirta? Magaalaa nagganisii tirfaawaa ta'e sanitti wal dorgomuu jirtanii? ماذا تنتظر? Maal eegaa jirta? وقد رأيت عدم وفاء الدنيا لأهلها. Haala guutamuu dhabuu duniyaa garteen saniin ati hoo maal eegaa jirta? Haala guutamuu dhabuu amata kana keessa waan dabarsite ilaaliif duba deebi ilaali. Haalaan lumeen hundinuu, wallaahi, dargaggoos ta'ee shamarranis ta'ee namuutu ifa haalaallu. Waan dabarsine ni qabna. Mee haalaallu qullaadha, wallaahi wallaahi. Kanaaf maal jee Rabbiin keenya asirratti? قال الله تعالى, Rabbiin olaanaa ta'e ni jee: وسارعوا, daddafaa, إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض jee. إلى مغفرة من ربكم jee, gara waan daddafaa. وسارعوا jee, daddafaa jee. إلى مغفرة من ربكم jee, gara waan araarama Rabbii keessanitti isin sabachiisutti daddafaa. Gara waan Rabbii keenya nu harkisuu jirutti deemu jirra laata? Mee ifaa gaafa nugaa dhugaan sin jaa, wallaahi. وجنة عرضها السماوات والأرض jee, gara jannata bal'inni isaa akka samii fi dachii sanitti daddafuun ni jirra. Hin jiru, wallaahi, namni hanga tokko faan hin jiru. Dhuguma waliif naami. أعدت للمتقين achi booda maal jee? Jannata bal'inni isaa waan ta'e ganume booda أعدت للمتقين, jannata bal'inni isaa akka samii fi dachiidhaa kanatti daddafaa deemaadhaa jee. Kanaaf jannata bal'inni duniyaa sana naafeeti deemnee waliin tuquu hin dandeenyu, wallaahi wallaahi. Dhugaan siima, tuquu dandeenya hin dandeenyu, wallaahi. Naguma akka manaa maqise yaana malee. Kanaaf أعدت للمتقين jechuudha deebee warra Rabbi sodaatu qofaa fi du'a naafete. Rabbi ni sodaanna, wallaahi. Dhugaa san yoo waliimne ni sodaanna malee Rabbi sodaa qabnu, wallaahi. Heesaaf eenyu sodaanna beektaa? Warra nu duubaa kana sodaannaara. Gartanii ulamaata keenya, sheekootan keenya kana ni sodaanna gar malee. Eega sheeka garre fiinnee fooxaa bira haa ala dhaabbachuu jira. Ogga dura Rabbii hin sodaanne beekte. Eega sheeka garre gidaaree laafii guusan, wallaahi, tu Rabbi sodaa miti. Eega sheeka garre ha muuziqaa dhageeffa jiru dhaamsuus ammoo tun sodaa Rabbiin jaamtu, wallaahi. Namni Rabbi sodaatu jechuun eega Rabbi sodaanneen Rabbii guddaa sodaachuudha malee nama biraa sodaachuu ni qabna? As keessatti ni qabna. Egaa Rabbiin na harkaa beeknee waan san godhuu qabna malee sheekaan na harka jennee fooxaa bira kaamu, sheekaan na harka jennee muuziqaa dhaamsuu moo naa, wallaahi, akkanaa miti Rabbi sodaachuun. وقال سعيد بن جبير, دو سعيد بن جبير maal jee sirra dhaabbate رضي الله عنه وأرضاه? وسارعوا, daddafaa jee, إلى بالأعمال الصالحات dalagaa gaariitti daddafaadha. Dalagaa gaariitti daddafuutti hin jiru na fakkaatu. Rabbi nu haa laafisu jecha. فيا من أفنيت عمرك jee, yaa nama umrii tee fixaa jirtu jee, daddafaa nuun jee jira. Gala dalagaalee gaggaariidatti daddafaa kenne booda eenyu baan warra, wallaahi, akka mana akka guyyaan manaamatti fakkaata dukkanni, wallaahi, manaamatti fakkaata. Warra saniin maal jee? فيا من أفنيت عمرك, yaa nama umrii tee fixaa jirtu. فيا من أفنيت عمرك في جمع الحطام الفاني, yaa nama umrii tee fixaa jirtu في جمع الحطام الفاني, qoraan duniyaa dhabamaa kana walitti qabachuu keessatti nama, yaa nama umrii tee fixaa jirtu, wallaahi, qoraan duniyaa dhabamaa kana fixachuu keessatti nama umrii tee fixaa jirtu. فيا من أفنيت عمرك في جمع الحطام ويا من تردد إلي سوق البضاعة الزالية ويا من تردد, yaa nama deddeebitee umrii tee fixaa jirtu, gisee Ramadaanaa mana Rabbii jirta, gisee Ramadaanni bi'aala jirtu, achuma deebuu jirta. If laalimee, wallaahi, mee eessa jirta ati har'a? Achuma gad deebuu jira. Naafeetis Rabbi karaa nu haa deebi'u jechaa. فيا من تردد إلي سوق البضاعة ilaali, yaa nama gara magaalaa naggannisiidhaa deemuu taate sanitti gad deebi'aa jirtu. أين أنت من التجارة؟ أين أنت من التجارة الرابحة? يا eessa jirtaati nagaa? Eessa jirtaati magaa dalagaalee Rabbi qaqaa'ee sanarra? أين أنت من البضاعة الزالحة? Eessa jirta hojiilee qaqqaalii Rabbii sanarra? Obboleessa kiyya qaali, maal taate? Wallaahi, sammanaa ma bira haa dhiisnu. هل أنت حريص jee sa'aat bololaadha tanaafeetu hojii Rabbi reefuudhatti bololaadha. Obboleessoo, Wallaahi bololaa miti. Osoo har'a achi gad kootu har'a baandii afeerraa jira yaani. Qarshii dhibbaa kafallee ni ilaalla. Har'a tikeeta qarshii nu osoo hin masgida kana dhiisnee ni yaana naafeeti. Wallaahi. Gama rabbi haa dhufnu dhugaan siin jaa wallaahi sammanaam. Kanaaf hal anta hariisun alaa ziyaadati ribhi ka jee. Sahaate akka ati baandii reebsanitti hojii rabbii ni reebda. Ni reebna. Ni reebna naa deebisaa gaa ni reebna. Eegaa wallaahi maal nama sodaannaami. Eha sheeka sodaannaami. Akkanaan rabbi sodaachuu miti wallaahi. Ganaa keessummaa cimtuu jabduu Ramadaan isaa Ramadaan jaabtu. Baatii jaamtuun as deemuu jira. Duba tanaaf rabbi sodaan qabna. Namni dura ati mana keessatti dura wayii takka sin jiru. Ati keessummaa takka amma magaalaa dirqaa tana gaafa dhufu dimta. Ilmaan kee boonstee fi boontee mana kee tolchitee keessummaa sana eegta. Waan isaan baalee afaan waan isaan hin dubbanne yoo taates irraa dhorkita. Ati immoo dhorkitee hin qabdu. Kanaaf naafeeti. Hin dhorkine. Amma osoo Ramadaanas deemu kanatti maalitti qophaa'u jira inni ilaalle zeeroo. Akkanumatti Ramadaana irraa milkooynaan hin jirtu wallaahi. Kanaaf warra rabbi irraa milkaa'u rabbi nu haa godhu. Wallaahi warra rabbiin imaana guute rabbi nu haa godhu. Hin didinaa fudhaa wallaahi sheeka ta'uu hadhus. Aamiin jaa maal taatan. Rabbi nu haa laafisu. Wallaahi ibaadaa rabbi dalagu rabbi nu haa laafisu. Wallaahi wanti isin hin jiru an keessaafuu ijoollumatti xiqqoo tanatti hin dubbadha. Naaf silattuu wal fudhannu beeyte amaluma warra dargaggeessaati. Ijoollee rabbi nu haa laafisu. Takkallee rabbi nu haa laafisu dalaguudhatti. Wallaahi warra hojii diin dalaguun gadoo taate rabbi nu haa godhu. Akkanuma jechaa wa akhiru da'wanaa alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.